Tunin Radoni Sagale Amerikaati. Radoni Sagale Amerikaa saganta afaan Oromoo wiixa taa jimaataatti galgal saatii lamaa wadhaa kaakistaanii sadiit metirbaandii 1925 irratti Washington DC keessummaa Amerikaa irraa sanii dabarsuun kaardha kun ammaantan jalqaban. Kalsuma biltiin san nagaa nageenya san badhaadha yoo yaa'an soora hala keetardha hagayyiitti torba bari 2017 raadoonii VOA sagantaa afaan Oromootiin televizyiinii fi raadooniin sanii dabruu jirtu caqasuu jirtanii dhiyaadhaa jenna. Kan oduu dubbisu wantuu jibee horaati mataan oduu Kooriyaan kaabaa mariif qophoofte taanaan yaalii misaayilaa dhaabuu qabdii jetti Ameerikaan. Itoophiyaa keessatti bulchootaa fi daldaltootii yookaan ammoo warri horii mootummaa balleessuun himataman nami duraan 34 ta'e kaan ammoo hedduu ta'uu jira kurni hedduu ta'uutti jira nama hedduu tanaan jedhanii shakkanii hidhuutti jiran. Almaaz Ayyaanaa shaampiyoona Leendan irratti metirii 1,000 moo'uu qofaa miti hin dhukkeessite. Tureenesh Dibaabaatti lammeessoo ta'e. Oromoo Yuunaayitid kilabiin Minnesootaa dorgommii kubbaa miilaa Osfaana Tabarana irratti tokkeessoo taate waancaa fudhatte. Useen Boolt metirii 100 irratti barana hin moo'amne. Waan arsanii qopheessin keessaa tokko oduu tasaana tujube. Kooriyaan kaabaa mariif qophee ta'uushee kan ittiin mul'istu tarkaanfii gaariin yaalii misaayilaa dhaabuudha jechuudhaan ministiriin dhimmaalaa Yuunaayitid Isteets Reeks Tiilersan beeksisan. Yeroo Kooriyaan kaabaa yeroo dheeraaf misaayila lafa fagoo dubbii tuqachuuf hin furguggisin hin turre jedhan kanaaf deebii cimaa isaan nu deebisuu danda'an jedheen yaadu misaayila kana furguggisuu dhaabuudha jedhaniiru. Tiilersan kan akka dubbatan Maaniilaa bakka walga'ii waldaa biyyoota Eeshiyaa kibba gama baharratti hirmaatan irratti ture. Sanbata darbe golli nagaa eegumsaa sagalee guutuudhaan uggurri Kooriyaa kaabaarraa akka kaa'amu murteessuu gamtaan hawaasa addunyaa tarkaanfiin biyyattiin fudhatti fudhatama akka hin qabaanne hubachuu mul'isaa jedhan kan eegumsaa Randeebi'aa odolattii Kooriyaa kaabaa kana keessa meeshaa niwukilaaraa hiikkachiisutti fuulleffachuu qabna jedhaniiru. Kooriyaa kaabaa har'a uggura kaa'ame kana balaaleffattee jirti. Yuunaayitid Isteetsiin ijaaba'uuf misaayilatti dabalaa kan furguggiftu ta'uu dubbachuudhaan sagantaa ishee niwukilaaraa uggurri dhaabsisu kamuu hin jiru jechuudhaan ejjennoo ishee cimsitee jirti. Pirezidaant Doonaald Tiraamp yaadi uummataa haaraa bahee deeggarsi uummataa isaan qaban nyaatamaa deemuu mul'isus deeggarsa siyaasaa kan rippaabilikaanotaa qaban isa kana duraa caalaa cimaa deemuusaa beeksisan. Tiraamp kan akka beeksisan bakka bashannanaa Bedminster Niiw Jersii jirurraa yoo ta'u yaadi dhiyaate sun yaada uummataa kijibaan qophaa'edha jedhan. Duulli filannoo siyaasaa isaan kutaalee hedduutti geggeessan kan mul'isu cimina jiruu deeggartoota Tiraamp daran kan walitti dhiyeessu yoo ta'u kan hin jijjiiramne ta'ullee dubbataniiru. Yaadi uummataa dhiyeenya walitti qabame akka mul'isutti baatilee ja'an darban kan pirezidaantummaa isaanii keessatti lammiiwwan Ameerikaa sadii keessaa harki tokko qofaatu hojii isaan hojjetaniif mirkanuu kenne. Uummata isaan filate gidduutti deeggarsi isaan qabanillee gadi bu'aa adeeme. Tiraamp garuu biyyattii cimsuu, nageenya daangaa cimsuu, dalagaa uumuu dabalatee waa hedduutti milkaa'u isaanii dubbatu. Gargaartonni Tiraamp mormituu isaanii dimokiraatitti Hillaarii Kiliintaniin akka isaan injifatan gargaaruuf aangawoota raashaa waliin wal arguu isaanii ilaalchisee qorannaan geggeessamu itti fufee jira. Yuunaayitid Isteets, Jaappaanii fi Awustiraaliyaan falmii dhimma galaanaa Chaayinaa kibbaa ilaalchisee har'a yaaddoo qaban ennaa ibsan tarkaanfiin waraanaa naannoo sanaa muddama jiru hammeessuusaa dubbatan. Biyyoonni sadan ibsa kana kabaasan ministiriin dhimma alaa Ameerikaa Reeks Tiilersan erga isaan gitoota isaanii kan Awustiraaliyaaf ka Jaappaan Taaroo Koonoo waliin Filippiins keessatti wal arganii booda. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Waldaan fannoo diimaa lammiiwwan keenyaa kanneen filannoo booda hokkaratu ka'a jechuun sodaatanii biyyattiidhaa baqataa jiran galmeessuu jalqabu beeksisan. Bakka baqattoonni kun itti simatullee magaalaalee daangaa Buusiyaaf Tororoo keessaa tolfachuuf karoorfachuusaa ibsee jira. Waldaan fannoo diimaa gabaasaa Haliimaa Atmaanii Kaampaalaa irraa ergite jaalannee dhiyeessa. Waajjirri fannoo diimaa akadamee Ugaandaa lammiiwwan keenyaa sodaa nageenyaaf jecha daangaa ce'an hanga tokko simachuuf arguusaa dubbata. Baab akkaan Waasaa jaarmayaa kanarraa akka dubbatanitti namoota 200 ta'an daangaa ce'uun dhufaniiru lammiiwwan biyya kamii akka ta'an mirkaneessuu qabnaa jedhan. Eessaanis daangaa keenyaan akka ce'an hubatamuu qaba jedhu. Daldalaaf deddeebi'uu waan jiruuf ammaaf
lakkoofsa guddaa ta'anii gargaarsaaf kan rakkisan miti jedhu waajjirri fannoo diimaa kan Ugaandaa haga ammaatti maatii 10 gargaaraa jira. Garuu deemsa sagalee kennuu ega Keeniyaa keessatti xumurame booda caalaatti dhufu jennee eeggannaa jedhu. We are making our preparation activities around the Bosnia and Malaba points, but all our branches across the eastern border. Naannoo daangaa Busia fi Malaba keessatti qophii gochaa jirra. Daangaa gama bahaa sadarkaa of eeggannoo guddaarra jira. Sababiin isaas erga sagalee kennanii booda ba'u kanammoo muuxannoo irraa beeknaa jedhan. Torban darbe uummanni Nairobii fi magaalaalee kanneen biroo keessaa ba'uu jalqabuun gabaafamaa jira. Hangi tokko sagalee kennuuf kaan immoo filannoo booda hokkarri yoo ka'e sodaataniitu. Sagaleen uummataa funaaname akka agarsiisutti pirezidaant Keenyaattaa fi hoogganaan mormituu Raayilaa Odiingaa walitti dhiyeenyaan dorgomaa jiru. Uummanni hagamii sodaa akka qabu kan hin beekamne haa ta'u malee garuu daandileen magaalaalee hedduu filannoo dursanii duwwaatti hafaniiru. Aannan zayitiitti midhaan bilcheessanii fi waan barbaachisoo ta'an akka biraa dhabanis kan rakkatan jiru. Poolisiin Ugaandaa naannoo daangaatti eegumsa jabeessuusaa beekseera. Filannoo waggaa 10 dura Keeniyaa keessatti gaggeeffame sana booda hokkara uumame lubbuun nama 1,000 caalaa galaafatame kanneen 1,500 ta'an manaaf qe'ee ofiirraa godaanuun ni yaadatama. Ijoolleen 100 ol ta'an kanneen naannolee Al-Shabaabiin to'atame jalaa dheessan magaalaa handaara galaanaa Somaaliyaa Adaalee seenan mootummaan eegumsa akka godhuuf kan barbaadan ta'uun ga'uun beeksisaniiru. Adaaleen magaalaa daldalaa beekamtuu kan naannoo Shabalee giddu galeessaa innaa taatu Maqdisho irraa fageenyi kiiloomeetira 220 irratti argamti. Bulchaan konyaa sanaa Musee Mohaammed Ahmed raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Somaaleef ibsa kennaniin akka jedhanitti ijoolleen baqatan kun duula haaraa Al-Shabaab namoota fo'achuuf geggeessu duraa dhaadata dheessanii jedhu Al-Shabaab. Loltoota dullacha hedduu waan qabuuf sadarkaa isaa ol butachuuf ijoollee fo'achuu barbaada. Kanaaf manneen barnootaa naannoo keessaa ijoollee ukkaamsee butuu itti fufee jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Oduu caqafnee waan hafeed dabarte ammaan tan caqasuuf jirtantu raadiyoo VOA sagantaa afaan Oromooti. Bulchootaa fi jarii Itoophiyaatti horii mootummaa balleessee jedhaniitiin hidhani ka seera malee hojjetee jedhani kurnyi hedduu ta'uu jira. Warri dhan keessaa tokko paarlaamaa Itoophiyaatti ministeer deettaa maallaqaaf dinagdee obbo Mokonnin Gujoofa. Hidhatan irratti gama abaa'oo illee deebi'ee argametti jira. Oduu Finfinnee Iskindir Fireewuu nu ergi walitti qabdeetiin jaalanneetti nutti hima. Jimaata darbee boqonnaa ba'e irraa kan waamamee fi walgahii hatattamaa kan taa'e paarlaamaan Itoophiyaa manni marii bakka bu'oota uummataa ministeer de'etaa tokko himannaan akka irratti hin dhiyaanne mirga qaban mulqee jira. Isaanis ministeer de'etaa walta'iinsa maallaqaaf dinagdee kataan obbo Alamaayyoo Gujoo ajaja mana murtiin to'annaa jala oolan. Mootummaan Itoophiyaa aangawoota itti gaafatama mootummaa qabanii fi abbootii qabeenyaa akkasumas dallaalota malaammaltummaan shakkii irraa qabu qorataa akka jiru ega beeksise. As kanneen to'annaa jala oolan keessaa obbo Alamaayyoon abbaa aangoo sadarkaa olaanaa ta'uu isaaniiti. Gocha malaammaltummaa guddaa raawwachuun waan shakkamaniif to'annaa jala oolan jechuudhaan sabaa himaa mootummaa gabaasaa jiru. Dhimmootii gurguddaatti shakkaman abbaan alangaa muummichi obbo Geetaachoo Ambaayee mana mareef ibsanii jiran. Sirna bulchiinsa maallaqaa diriirsuuf sochii gaggeeffamee ture waliin walqabatee kaampaanii biyya alaa tokkoof doolaara miliyoona 20 caalbaasiif kennamuusaa kana keessas hidhata bu'aa ofii eeggachuu akka ture ibsameera. Gama kaaniin duraan daayireektara abbaa taayitaa daandilee Itoophiyaa akka turan obbo Zaayaad Walda Gabreel gocha malaammaltummaa guddaan shakkamanii to'annaa jala ooluu sabaa himaa mootummaa gabaasaa jiru. Yakka malaammaltummaan shakkamanii itti gaafatamtoonni hojii mootummaa abbootiin qabeenyaa fi dallaaloonni to'annaa jala oolan lakkoofsi isaanii 50 ga'ee jira. Namoota shakkaman to'annaa jala oolchuun kun aangawoota sadarkaa olaanaa irratti otoo hin taane warra sadarkaa gadii irratti fuulleeffatee gaaffin jedhu marii kanarratti ka'ee ture. Obbo Geetaachoo Ambaayee deebii kennaniin eenyuyyuu kana keessaa harka qabaachuutti yoo shakkame to'annaa jala oolaa sanaa kanaa akka jedhame adda baafamu hin jiru jedhan. Mootummaan qorannaa fi odeeffannoo gama kennuun malee dhiibbaa qaamaa kamiyyuu irraa godhamuun tarkaanfii fudhachuuf akka hin muddamin dubbatan.
Abbootiin aangoo kan mootummaa kanneen malaammaltummaan shakkamanii to'annaa jala oolan mana murtii olaanaa kan federaalaa dhaddacha lammaffaatti dhiyaachuun isaanii ni yaadatama. Gama kaaniin tarkaanfii malaammaltummaa irratti fudhatamaa jiru jedhame kana balaaleffachuudhaan Addi Bilisummaa Oromoo hagayya 5/2017 ibsa baasee jira. Dubbii himaa akka ta'an Obbo Toleeraa Adabaa akkas jedhu. Waliigala rakkoo namootaa osoo hin taane rakkoo sirdaati. Sirnichumatu malaammaltummaa dursaa jira. Sirnichi hanga hin jijjiiramnetti namoota lakkoofsaaf murtaa'oo ta'an keessaa qabanii hiduun furmaata akkan taadettu barnanuti. Namootni hidhaman jedhaman kun immoo irra guddaa isaanii warra sadarkaa gadii irratti argamanidha. Kana jechuun malaammaltummaadha isa nyaate dhiisanii isa arraabe barbaaduudhaan uummata ittiin hafan fageessuudhaa fi lammeessoo immoo kanaan qabanii qabsoo itti jirutti qabbaneessuuf yaaduurraa kan hojjetamudha malee guutummaatti dhugaadhaan jedhu. Namoonni hidhaman jiraachuu ni malu. Garuu kanneen irra caalaa saamtoota ta'an miliyoonotaan osoo hin taane biliyoonotaan kan qabeenya biyyaa fi uummattootaa saaman akkasumatti alatti baqachiifaman osoo jiranii warra xixiqqoo adamsanii qabanii murtiif geessuun warra sanatti golgachuuf yookiin immoo warra sana fayyisuuf jedhamee kan hojjetamu ta'uusaa hubachiisuudhaaf. Mootummaan Itoophiyaa akka jedhutti rakkinni tokko tokko gama bulchiisaaf kanneen fafakkaatanii malaammaltummaa wajjin wal qabatees nuuma keessa jira. Ofii keenya of qulqulleessuu jalqaba gochuu qabnaa tarkaanfii kana fudhannaa jedhu sin maal jettu? Mootummaan kun yeroo hunda yeroo sochiin uummataatti jabaatu yookiin immoo damsuu keessa seenu balleesseera ofiin sirreessa. Gadii bulchiisaatu jira malaammaltummaa jira sana immoo hin sirreessina jedhee. Uummata ofirraa qabbaneessuuf tooftaa itti bahuudha malee har'a kan jalqabame miti kun sanaannifanii yaada uummataa jijjiiruuf yaalu qabsoosa akkan finiisile mormiisa akkan jabeessine gochuudhaaf kan dhiyaatudha walii jala. Ibsa kanarraa hubachuun akka danda'ametti ilmaan Oromoo hedduun ajjeefamaniiru mana hidhaa keessa jiru isa kana isa raawwate irratti tarkaanfiin fudhatame hin jiru waan jedhu komee qaba maal jettu kanarratti? Gaaffiin uummata Oromoon hundee malaammaltummaa yookiin bulchiinsa isa jedhu miti. Mirga isaa falmataa jira. Isa kanarraa gara kanatti naannessuudha akeekni isaanii. Dhugumaa uummanni Oromoo waggoota 26 darbanis 27 ta'anis hidhamaa, ajjeefamaa, qeesaa irraa buqqaafamaa, biyyaa baqachiifamaa jiraate. Keessumaa immoo kanneen ajjechaa keessatti ifatti hirmaannaa. Ifaa qaban kanneen akka gaafatamaa tikaa isa dhiyeessa ta'u samma jirusa ta'u ajajoota waraanaa warra tarkaanfii fudhachaa turan hunda irratti tarkaanfiin fudhatame tokko iyyuu hin jiru. Keessumaa immoo waan waggaa darbe irreecha irratti raawwatame hundas arge addunyaa hunda balaaleffate kanallee qaamni walaba ta'e haa qoratu jedhamee sadarkaa. Mootummoota gamtoomanitti jaarmoonni mirga namoomaaf falman adda addaa gaafatan illee didanii hansaanii mootummaa isaaniif loogu ijaarratanii deebisanii iyyuu uummatichuma gaafatamaa taasisan isa ajjeeseef ajjeesise dhiisani. Bulchiisa naannoo adda addaa keessatti ajjeechaan gaggeeffamaa akka jiruu fi balaaleffata ibsi kun. Ajjechaa gama guutummaa taarikii keessatti adeemsifamaa ture waggoota dheeraadhaaf dhumiinsa Sidaamaa keessatti raawwatame dhumiinsa uummata Gaambeellaa irratti raawwatame bulchiinsa naannoo Amaaraa keessatti gaaffii eenyummaa kaasuu isaaniitiin kanneen ajjeefaman hidhaatti guuraman Ogaadeen keessatti akkasuma namoonni ajjeefamaa fi hidhamaa turanii ammas itti fufee jira malee hin dhaabbanne kanaaf. Mootummaan kun isa kana ofirraa gara biraatti dabarsuudhaaf malaammaltummaa ishee jettu dura qabee lubbuu isaa yookiin immoo umrii isaa ittiin dheereffachuuf miidiyaadhaan dhiyeessanii boriin inni mana hidhaa keessa hin jiru yookiin immoo to'annoo jala iyyuu hin oolu uummatuma keessatti waan argamudha jechaa fakkeessiidha kun dhugaa miti. Obbo Toleeraa Adabaa dubbii himaa Adda Bilisummaa Oromoo deebinaa laattaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan hedduu galatoomaa. Galatoomaa sinis warri VOA. Tamsaqasuu jirtan tun raadiyoonii VOA sagantaa afaan Oromooti qophiitti nagii jalqabne daqiiqaa 14 yaa'u jirra waan fedhe dabarra.
Qophii ispoortii. Qophii ispoortii taarii keessaa dorgommii kubbaa miilaa atileetiksii fi dorgommii gargaraa ilaalla. Almaz Ayyaana shaampiyoona addunyaa Leendanitti itti jiran irratti metirii 1,010 immoo nan dhukkeessite. Oromoo Yuunaayitid kilabiin dorgommii kubbaa miilaa Osfaanaa taphataan qopheessan irratti leenci DC 4 duwwaan gangalfattee waan caalle irraa fudhatte. Akka qaanqee xinniqaa, akka fardaa arreeda, akka allaattii barrisallee hinum jedhaniin akkuma kanaan dorgommii olompikii irratti marroo 8 warqee harate. Waan metirii 100 yoo dubbatanii wama Useen Boolt dubbatan atileetii Jaamaayikaa beekamaa barkanaa hin taanee fi dorgommii metirii 100 irratti atileetii Ameerikaa beekamaattu irraa fudhate Justin Gatlin. Once again, a year ago at the Olympics, she set the world record. Ayana of Ethiopia, 20 meters to go. Almaz Ayyaana metirii 1,010 irratti mo'achuun tuni namedduu ajaa'ibsiisa. Atileetiin tuni intala gana 25 atileetii Itoophiyaa keessatti beekamtu keessaa tokko. Isiin fiigicha metirii 3,005 fi 1,010 beekamtu. Warqee hedduu arachuullee beekamtu. Metirii 1,011 immoo dhukkeessitee moote. Dorgommii tana namkurnya hedduutti irratti wal dorgome isiin jalqabumaayyuu namii cinaachaa wal qabee yaa'ee jennaan keessaa fuutu qottee hin baate. Warri biyyi tokko walirra fuudhaa wal qarqaaraa yaa'e. Akkuma kanaanuu metiriin 1,010 dhumachuu fi marsaan 10 istaadiyoomii irratti haftee jennaan Almaz yoos lafa dhiittee keessa kaate. Warri isii waliin jirulleen jalatti dachaa dhaqee dadhabe. Adoo jarii takkuma Almaziin dhaqqabatiniyyuu metirii 300 caalaa irra fagaattee metirii 1,010 tana daqiiqaa 30 sekendii 16 fi maayikiroo sekendii 12 keessa moote. Gama kan inni namni Almaazitti aane Xurunesh Dibaabaati. Sadeessoo taatee atileetiin keenya Anjastiiroo dhiiraan keessaa jechuun innillee hanga gama kanaan mo'eetiin itti dabre. Useen Boolt namni atileetiin Ameerikaa Jaamaayikaa beekamaan kaan dorgommii addunyaa ta'an irratti namni takkiin mo'eetti nam kanaan mo'ame. Justin dorgommii metirii 100 tanirratti sekendii 9 fi maayikiroo sekendii 92 mo'ee atileetii Ameerikaa ka dhibiin Kiristiyaan Koolman lammeessoo taa'e Useen Boolt sadeessoo taa'e. Useen nam ganna 30 Justin ammoo nam ganna 35 taatullee rikoordii metirii 100 tanirratti armaan duratti akkana mo'ameeti hin beeknu. Gama kanaan ammoo dorgommii itti aantu dabarra. Dorgommii kubbaa miilaa Oromoo Minnesota taphachaa ba'anii kilaboota 24 taphate. Dorgommiin tummaantaa Oromoo Yuunaayitiditti garee DC mo'eetiin wancaa barana fudhate. Mee istaadiyoomii keessi yaa'aniitiin maal fakkaatti jennee namni dubbisuu jirra ta'a. OU Oromoo Yuunaayitidiin jalqabna. Ijoolleen tan takkam leenjiftee uumati jettee ta'a ammoo maal ta'a? Ijoollee waanuma jedheen ta'anii waanan jedheen kajalte handhuura waadhoo naan jedhan akkasii kunoo waanan jedhe jalte illee siin gooni afur leenci dhiisii galchitanii maan afur akkam akkam ta'a? Onlaayinii piraatikii waanumni goone garsee godha jennee godhanii siin mo'atanii amma kana gammachiisu jirra. Kanaafi gammaddanii maa gammaddan? Hordofanii Oromoo Yuunaayitid. Oromoo Yuunaayitid garee Minnesotaati. Leenci DC goolii afur galchanii. Nama amma sana arguu jirtan kun fo'aadii. Fuuldura taphataa namni goolii Leenci DC irratti goolii sadii galchisa. Mee akkamitti galchisa? Kun akkam ture dorgommiin tun? Bareedaa dha sirra walii galaa. Dura irratti kan naqee. Boodara lamaan naqee. Ati kilabii biraa keessa taphataa? USA keessa moo kilabuma? Yaa taphachuun ture. Ammaas biyyatti taphataa jira. Haasweekii hojjettee jechuun. Fuwaadii eenyuutu? Fuwaadii Ibrahim guddoo galateeffadha. Jabaadii goolii sadii galchee.
MVP! So what a great night tonight. Have a great time in St. Paul. Have a safe time in St. Paul. And once again, we are all one family in this city. Thank you so much. St. Paul is making sure that every city, staff, administration, public works, reflect the community that it serves. So what I want, listen, well, I can represent their people in City Hall. Hello, come to. It was good. Yeah. It was a hard game, but finally. What about Portani? How about which? What about Portani? Yeah. We're ready. And what in the match you Oromo United or whatever, na? How about you? What in the match? How about you? What in the match? Ha, a camera argue. I'm copying. I'm coming back. I'm coming back. I'm coming back. I'm coming back. Well, we worked hard the past 3 months, so yeah. I hope we're gonna win this one too. Make a goal against us. No, I'm guessing. I'm making. Do you think we're gonna win? I was. Playing defense. Aye, my gamma. Yeah, thank you. Kelabi lama terkabat cuci raja di kuna nelayan jisto tisani ti. OU United, Oromo United ini, antem mohon. Utawai. Minnesota, sani lama ru Minnesota. Budu sanggala tiap ada, jadi sani terkabat cuci raja. Memang kahang kena tim itu mana kujat. Kelabi nanti. Makang kia tariku bersanu jadama, lenjisa gare Utawai Minnesota. No. Makang kia Nura Wario dani, lenjisa gare Oromo United, assistant coach. Tabal lama Minnesota terkabat cuci sani, terkabat cuci sani goli sok kute galai, terkam sani dia muncir sani. Gare isaniti Oromo United ila kan galfat. Tamni bareda demu jira cimara da bareda da. First half ida bokonna durati takafi duwa mo jira ammo gana ndum 45 minutes brat tafe. Daqiqa furta mishan tafe gummi armandura takami sanidem. Ka armandura bareda da tabota afure sadi kanadura afur kanadura tabanera. Tabota undanu himoya tamne akka gare kiyati jechoda diredawa wujin tabanne jira gare ni kale wulin tabanne le jira gare mini Portland radufe bareda ture amma genne jira amma semi final ira jira dubini kubba mila san jajabdu aga 90 minutes dum tutti ati daksagal sama dum batuti imbeka momo amma fmo jira goli nami galse yolum durani je jabdu thabatu mucha mamen nuri adani mamen nasir kona ratar gate shuti de incente so tokovdu wakasiti mojram goran galse ma malta mat yero mara karora fatte senta thabato ta gate wani sango dani timte senta dogogora uma mo ambe tu dogogora nugalte jenna thabacho jirra daqiqani sodda sagal afurta mishani wanjir tofi kana boda wan fulumane nan nimo na jenne ta bacu jira warra timi kana keza timi gahom sakabu o mishne ra jenne yana kana cala asirat wan argan tare mal jeda ni serga tore kan ke worewu tawayu wogota heddu enne jira kana barrikum barakeena champion ta na jira ni tina ergani bakka san wan buefi lolu tijira kam garen di Oromo United ganni la moljala 2014 fi 15 championship mote ammo gafa ganna dabre semi final moonne anga udaf de bine ganni kana wan am ganni dabre kesetti fulan ingahin ganni kan fulan ga idan wergani tanafu waqwalin fulan ge na netinin walqabanne do akabe fulan wade mujra utawayu tefi Oromo United tolin tabachu jira amma mot ga fatam tota ospana kesa sanam tokrubisu jira abu magan kan ken megasan jira megasan kayenno megasa yana
Nagaa samaan hojjetat. Hojiin dhaan ta'uu isaanii keessummaan? Ani itti aanaadha. Itti aanaa maali? Itti aanaa dura ta'aa itti aanaa Usfaanaati. Dorgommii kan barumsa baraan qopheessitanii tun 21. Dorgommii tun akkamii isaanii deemuu jirti? Kilaboota kubbaa miilaa Oromoo 24 taphachuu jira. Akkamii isaanii deemuu jirti? Egaa waan kana erga irratti hojjetamu.